Oromanu salaatee ammanu salaatee dhannu eeyde adurreen ilmoo shan fudhatte Ali shamus shabuti bacak gooti sanu salaata Ali immoo akka waan nutti bitamte wattu ala akka waan nutti bitamte sambuusaa fuutee bakkee keessa ol deebite wallahi yoon kanarraa dabee jira sambuusaa fuutee bakkee keessa ol deebite shaniin gizee gagguuramu sambuusaan kudhan dhumeeraa jechuudha la maaliif ilmoon shan haadhaan ja'a gaayaa na'u hammaadhaa waan itti batarre hin beeku amma egaa gattameenyi ramadaanaa gaa waan danuudha ijoollee keenya jimmaa tokkotu immoo kisii hunda gaa fatirii ramadaanaa jiru biratti soomna gaa aaranu galfachiifte gaa ijoolletti nama gaa ijoollee jara abbaa garubbaa Muusaati amma mucaa tokkotu wayyaaneen Suudaanitti haati Tigreedha abbaan Suudaanii ta'e Suudaanii adiidha Araba wayiiti haati kiristaana abbaan biran jiru mucaan islaam amma ijoolleen keenya kun ilaa mucaan qaalittii sana hin sooma beeytee qaalittiin kiristaanaa fatirii islaamaa kanan qopheessituu fi ilma isiiti mucaan immoo abbaa biraa dhufe dhaqinaa fidii kottuu naan jette ara wadagaa hidhee anaa ijoolleen wal bira jijjiirraa Muhammadii maaloodhaa fatirii dhaqala amma fatirii afeerraa afe gochuusiiti sambuusaa hojjettee maaloo ittee ijoolleef maatii keenya gaa amma gaa tu bismillaahi yeroo dhuma ani nan sagachiisa dura bu'e Allah magriba ga'eega azaaniin azaaname waqtiin fatirii an dura bu'e Allahu akbar salaata hidhan imaamni ana kottu bismillaahi an salaatatti qabeera dudduubii kooti maal akka ta'e beeyta shafuutii qopheessite mucattiin ijoollee mantiinaati shafuutii qopheessanii ijoolleen keenya maaloo qopheessanii keessummaa jira bira jira gaa gammadan nama kana affeeruu kana jajaallatu harki bicuusii babal'aa wayiiti innaani gaa amma yeroo nu salaatee dhannu eeyde adurreen ilmoo shan fudhatte Ali shamus shabuti bacak gooti sanu salaata Ali immoo akka waan nutti bitamte wattu ala akka waan nutti bitamte sambuusaa fuutee bakkee keessa ol deebite wallahi yoon kanarraa dabee jira sambuusaa fuutee bakkee keessa ol deebite shaniin gizee gagguuramu sambuusaan kudhan dhumeeraa jechuudha la maaliif ilmoon shan haadhaan ja'a rabbi sitti agarsiisu la ilaha illallah amma gaa naadiyaa keenya tokko dubbe kana sambuusaa fuutee baatiitti keessummaan gizee ka'e maal nyaata waa tokko fasiitti tolfamamu maa inni jidduu ijoollee dubartii kanaaf jidduu nama dhiiraa kanatti afame sufraan akkana afame naadiyaan sujuudiin bu'attee jettee Allahu akbar ani dubbee kooti jalala bineensa wayii tolqalee moo bat dubbee kooti ani gaa akkan ta'e salaachisee assalaamu alaykum warahmatullah assalaamu alaykum naan jedhu naadiyaan ulee fudhattee sarraattinyaa tokko qabdi miskoo jennaan fudhattee bigibbii keessa fiiti sarraattinyaa qabdi maal itti bataram maal shafuutii adurreen fixxeetti sambuusaa fuutee guurtee fixxeetti gaayaa isa gaafa sanas waan gaayaa namni naanna'e waan itti bataru hin beeku waan itti bataru wallaala miti waan itti batarre hin beeku hin jedhu maa gattameenyi inni keenya maa hin dhumu salaamu alaykum alaykum salaam